Lugnaan itti haasa'u kun eenyuuf hin haasa'a maaliif haasa'a yoo Oromoon taanetti jenereeshinii jedhaa jetti addunyaan biraa keenya gandummaa jenereeshinii afaan Oromoo ta'e eenyutti haasa'a jira faranjiidhu moo Araba moo yookaan ammoo warra kokireejiyaa ganniin immoo eenyutti haasa'a banji maalidha eenyutti haasa'a jiran miidiyaan fayyadamaa jira miidiyaan elektirooniks maateriyaaliidha garuu meeshaa addunyaati siigalee lugnaan itti haasa'u kun eenyuuf hin haasa'a maaliif haasa'a yoo Oromoon taane yoo afaan Oromoo ta'e eenyutti haasa'a jira faranjiidhu moo Araba moo yookaan ammoo warra kokireejiyaa ganniin immoo eenyutti haasa'a jiran dhimma jedhu lafaa kaasu namni yoo Oromoof ilma Oromoof taate akka Oromootiif akka aadaa Oromootti galuufii danda'u barnoota kennuufii danda'u yoon ta'in afaan kiyyaan deebi'ee saba kiyyaan arrabsee saba kiyya jeeqee saba kiyyaan waliin dhahee kan argitee kireeditii boru'anii saba kiyyaa fi adeemsa keessatti qabullee of bira saba kiyya biraa yoo ani ufii kiyyaa tiksii ufii kiyyaa qabuun uf harkaa dhoowwe waa baay'een nama harkaa bada garuu dhaloonni amma inni guddaan asirratti wanni yeroo baay'ee wal faallaa deemee ganda gandatti galee wal arrabsuuf miidiyaa fi hubannoon jiru wal simaanatti fakkaatan baay'inaan hubannoon jiruu fi miidiyaan wal simaan jiru because smart generation jedhaa jetti addunyaan biraa keenya gandummaa generation jechaa jirani so amma danda'amaa ta'etti ani dubartoonni waan kanarratti yoo hojjetanis most powerfulidha yoo balleessanis hypersonicidha baay'ee waa baay'ee waliin ga'u yeroo fi daqiiqaa xiqqoo yookiin yeroo xiqqoo keessatti waa baay'ee illee harkaa bada waa baay'ees balleessu yoo hojjetanis akkasumas waa baay'eetti saffisanii waa baay'ee sirreessu barnoota qaban wajjin ol qabatee dhugaadha barnoota malee maatiin itti hirkatanillee gadaa kana keessa hin jiru wanni hunduu chaalenjii guddaa qaba yoo dhugumatti gadi qabanii baratanii warra ofii jijjiiruuf jireenya egeree jijjiiruuf dhaloota booda keenyaa dhufuuf ammoo abdii ho'ii yoon kenne akkatti namni ofii isaatiifuu miidiyaa irra bahee uffachiise egeree ammoo harkaa dukkaneessuun kun dhugumatti amma hojii miidiyaa natti fakkaata baay'isee ditte miidiyaadhaan dhiibbaa ga'e kana deebisanii miidiyaadhaan difeensi gochuu danda'udha. Misunderstandingii jiruu fi akkasumallee mismanaajimentiin hin jira misconceptioniin hin jira misinformation hin jira so waan kanneen gulaalameet ilmi namaa ogummaa keenyaati hariiroon hawaasummaadhaa ilmi namaa namaaf oolu asirratti completely caccabaa jira ilmaan Oromoo akka ilmaan Oromootti hojii ooluu dadhabuu steepii irra ga'amaa jira warri miidiyaa irra jiru siin jedha keessattuu rakkatee mee nu bira oolaa jira nama hawwiin Harargee hawwiin Wallaggaa hawwiin Jimmaa hawwiin Arsiidhaa hawwiin Walloo kophaatti taargaa qe'eetti dhalatanii maxxanfatanii Oromiyaa keessa socho'uu iyyuu hin danda'an jechuudha taargaan isaanii lookaalizimiidha achuma naannumatti dhalatanitti reduce ta'ee jira jechuudha kanaaf reenjii Oromummaadhaaf jala ajjeesanii garuu ol bahanii Oromummaa haasa'uu hin danda'an Oromummaadhaan sabboonummaadhaan ol bahanii dubbachuun nama dhiba because namni gadi siqee ganda itti dhalatetti moggaa Oromummaa olaanuuf ammoo tokkummaadhaan lallabuun nama dhiba maaliif taargaan kee ganda akkamitti tokkummaa lallabu kaduuba kee jiru kan maqaa kee irra jiru maalidha yoo jettee dugunkurri guddaan maqaa kana moggaaftanii gandatti ol qooddanii miidiyaa irra baatanii waliin arrabsinaa jedhee ani ji'a 8 hojjedhe juma 8 ani TikTok irra dhufe yaa social media kiyyaan nan qaba yeroo barnootaan ala ta'anii kan itti fayyadamnu TikTokiinis kan biroollee ni jira ilmaan Facebook fi isaan biroon jiru TikTok irraan gaafuma baheen arrabuman dhagahe baay'ee nama rifachiisa namoota hojjechuu maluun hundatti himne dhugaa rabbiiti odoo waaqnuu fuuldura dhufee dhaabatee dhaloota dhagahu miti keessattuu warreen Oromiyaan ala jiran especially character middle east jiru I think 90% knowledge rakkoo knowledge ti warri ammoo western jiru fi argitee Europe jiru
especially isaan sex and racism warra barsiisu beekti. Sexism fi warra racism barsiisu ijoollee ta'anii ijoollee Oromiyaa jirtuu fi ijoollee Middle East jirtu trainingii sexism fi racism kennaniif. Ugly movement maaliif akkamitti namni responsibility dhaba, akkamitti accountability dhaba. Miidiyaan ammoo miidiyaan public miidiyaadhaan sila nutuu namaa miti malee sexismii fi waa'ee racismii barsiifamuu baay'ee yakka. Isin warri journalist baratanii beektan ta'a. Yakka public miidiyaan kun amma individual network jedhama. Accountability hin qabu, miidiyaan principle hin qabu, opinion. Namni asirratti sexism ol bahee barsiistaanaan namni sun tokkoffaa nama fayyaa kanaa waa'ee dhala namaatiin waa'ee genetical biology dhaan barate ta'uu qaba. Deebisee asirratti hawaasa barsiisuu barbaachise gaafatama qaba. Gaafatama isaaniin professionii isaaniin akka gaafatamutti jechuudha. Oluma kaateetti ijoolleen gaanjaa afuufaa yookiin ammoo Yurooppii yookiin Ameerikaa irraa asirratti dhaloota kan akkasi biizii godhaniiti waan hin taane keessa galchaniiti. Misraa TikTok generation illeen mataa isaatti influence guddaa geesse. Kana hoolaalte jette akkamitti akka deebiftee dhaloota kana suphitu halkanii guyyaa dadhabuun nama barbaachisa. Qoosaa miti baay'ee nama dhukkubsaa. Haadhaaf abbaan ala jiraachuun ammoo Oromummaa keessatti waa kana aadaa ofirraa mulqanii ala ba'ani. Boru tikseen Oromoo karaa nama hin dabarsitu. Ijoolleen Oromoo akka ijoollee saba biraa miti. Waan qabattee gadi hin dhiiftu. TikTok irratti tasumallee taatee zoor jettee arginaan daa'imman carraa wayiitii gaafumaati ganda kee galte. Ishee laal ishee TikTok irraa san akkas taatu kan daaraa ofitti dibdu san karaa hin dabarsa. Dhiibbaan jiru baay'ee ulfaataadha. Kuni psychologically tuqaa, morally tuqaa, neuroprocessii tuqaa, dinagdees tuqaa, discipline yookiin ammoo naamusa tuqaa. Bakkeen asirratti bahaniitiin uf qullaa godhuudhaa sin tuqna hin jiru. Boru ammoo nama baratootaati barnootaan boru uummata fuuldura gaafatamummaan dhaabbachuuf of jalaa kreditii baay'ee balleessita. Heerumtee boru safuu Oromootiin mana nama eenyuu keessanii fuunan ilmi barate Oromoodhaaf qe'eedhaa deemee magaala galuudhaa jechuudha qabma. Beekumsa qabuun deebi'ee obboleessa booda isaa jiruuf namni onni kenneef hin jiru jechuudha. Iddoo kenneef hin jiru jechuudha. Haadhaaf abbaa bishaan ammallee bishaanuma fardaa farreen dhugansaniif walitti bu'anii sagalee ta'anii iyyuu dadhabaniiti. Har'a garee maqaa TikTokiitiin birgeedii ijaarratee walitti qabame achirraa wal kasaarsaa walitti iyyaa wal arrabsaa gootota keenyaan taphataa tokkummaa dhiiga ilmaan Oromoo agarraa biyya Itoophiyaatti mallaqaa fi Oromoon kan gabbare gootota lubbuu hayyuutti wallaalanaaf gabbarame lubbuu beekaatti wallaalanaaf gabbarame. So kanarraa ilaalanii osoo hundee jabeeffatanii gaarii jechuu barbaada. Knowledge yeroo hundaa baay'ee barachuun ammallee borullee iftaanillee barnoonni iddoo geessanitti dubartiin keessattuu isinirraa eegama. Maaliif jenna haadha ilmaati dubartii namaas taatu obboleewwan qabdu soo gaafatamni dachaadha kan dubartiidha ilmoo guddiftu. So kanaaf amma dandeessanii mee unity uumuu barbaadame waldaa jabaa tokko uumachuu barbaada. Idil addunyaas haa ta'u naannuma tokkollee haa ta'u dubartii Oromoo idil addunyaa karaa digital proposal kenna ummata Oromootiin ni fayyada saba kana ni fayyada jenne kallattii adda addaatiin qabannee dhiyaanna. Dhugaa dubbachuuf ijoollee akkasii horatinuu dandeettiin isaanii bakka guddaa jira garuu sabni Oromoo hedduun hin beeku. Akkuma argitan fakkeessuma asirraan dhufne namoota hojii qaqqaban namoota hojii gaggaarii baakgiraawundiin isaanii waan gaarii dalagaa turan biyya Arabaa keessa jiraachaa shamarran akkanaa kana jira. Shamarran akka lalistuu fa'aa jechaadha. Shamarran hedduu jira. Shamarran waan gaggaarii dalagaa jiran hedduu garalatti finnaa inshallah rabbiin haa laaffisu. Shaafis yaada bareedaa nuu kennitanii hedduu tokko galatoomaa ulfaadhaa yaada nu utubuu yaada nu ijaaruu gorsallee nuuf kennitanii keessumaa immoo safuu Oromoo irratti intalli Oromoo tokko safuu ishee qabattee akka deemuu qabduu fi akka kabajee ishee qabattee deemuu tarkaanfachuu qabdu nuuf kaastanii hedduu tokko galatoomaa siniin jenna. Mee namoonni yaada hin kennatiin illee